Naannoo Dodolaatti shakkamaan daa'ima waggaa lamaa farsaa butee maatiin maallaqa 100,000 inni gaafate kennuufi dinnaan daa'ima ajjeesee harkasaa poolisitti kennate. Shakkamaan kun mana maatii daa'imaa deemee mucaa abbaasaa biraan geessaa jedhee erga manaa fuudhee booda abbaatti bilbilee maallaqa gaafatus abbaan poolisitti iyyachuu isaatiin gidduutti lubbuun daa'ima ganna lamaa haala sukkaneessaan galaafatamu waajjira poolisii godina Arsii Lixaatti itti gaafatamaa farra malaammaltummaa fi gargaaraan inspeektaraa Tashooma ta'eera BBC'tti himan. Galaanaa Balaayitu dubbise waan mudate tartiibaan ibsaniiru. Shakkama Izzadiin Kamaal kan jedhamu kun gaafa guyyaa guraandhala tokko maatiidhuma daa'ima kanaa bira gaafa dhaqu maatiin beektaa fira waan ta'e ifti fiige beektaa daa'imni gaafa dhaqu fira waan ta'eef abbaa biraan geessaa abbaa biraan dhufee jedhee kan daa'ima qabduun fuudhee abbaa biraan geessine daa'ima fudhatee badee beektaa daa'ima fudhatee badee birrii akka galchuuf gaafataa ture beektaa 100,000 abbaa mucaa gaafate bilbila birrii akkamitti fira akkamitti akkasuma gootaa tiga keerratti nyaata abbaanis dhugaatti fakkaanne birrii galchinee poolisii bira dhufe gaafa kam akkuma mucaa fudhatamte guyyaadhuma sana jechuudha. Tole. Poolisii magaalaa ka fudhatamte poolisiin jechuudha magaalaa Dodolaati. Tole. Poolisiin maqaan isaa Suuzuki irratti maxxane akka barbaadan maatiin maxxansiise jechuudha. Kan mataa koo maxxansitaa birrii naa galchine guddeereetuma guyyaa lamaan booda daa'ima ajjeesee awwaalee asii fuudhee gara Bulbulaa magaala Bulbulaa keessa xiqqoo achi baadiyyaa keessa ba'ee boolla waldigessaa keessatti awwaalee jetta. Boolla waldigessaa keessatti? Achi keessatti gate. Sanaan booda guyyaa kaleessaa dhufee harka keenya anaa kofolee har'ammoo gareen hundaa'ee bakka boolli geessan magaala Bulbulaa nu geessannaa isin geessere. Iddoo mucaatti awwaale jechuudha. Itti awwaale sanee. Har'a nu geesse boolla keessaa qonnee reeffa jechuu dandeessu qaamni isaa walakkaan hin jiru. Walakkaadhuma kan ta'u uffanni isaa harkisi tokko faan jira. Uffanni mucaa jaakkeettii inni keewwate sun jira. Haala sukkanneessaadhaan ajjeese moo bineensatu nyaate jechuudha? Haala sukkanneessaan ajjeesu bineensaa nyaatu qaamni isaa walakkaan hin jiru ganaa kan qoratamudha. Tole ammatti garuu shakkamaan kun yakkicha raawwachuusaa amanee harkasaa kennateera. Kennateera amaneera gocha kana raawwachuusaa amaneera. Wal dhibdee qabuuyyuu abbaa mucaa wajjin. Wal dhibdee wanti hin qabanu maal bira dhufeetu miti abbaa biraan deema jedheetu miti mucaan kan itti kennite. Amma wal dhibdeen isaanii ifatti wanti beekamu jiru. Ganaa kan qoratamu ta'a. Maatii. Abbaan xiqqoo daa'ima. Mucaa duraa kenna. Umuriin daa'imaa waggaa meeqa? Waggaa lama. Kanaaf mucaan erga fudhatamee guyyaa 3 buleet. Guyyaa lama buleet ajjeese guyyaa sadaffaadhaan. Achi immoo kan dhufee harka kennate guyyaa 10 booda. Guyyaa 10 harkatti dhufee kennate. Eessatti qoratamaa jira? Magaalaa Dodolaa irratti qoratamaa gama akka qajeelchatti reeffi isaa garuu qoratamuudhaaf reeffa argame sun hospitaala Paawuloos Geeneef. Yakka kanaa kun yakki sukkaneessaan akkanaa kun in dhaga'ama bakka adda addaatti irra deddeebiidhaan dhaga'amaa jira. Tarii haalli fayyaa sammuu nama kanaa wanti beekamu.